Har'a malee waan feete guutuu ni goona. Yaassin numan jedhi. Yaassin Waan feete xalabadhu yaassin waan jedha. Biraa takka hin fedhu una makaroona na feesise nyaadhee bishaan na feesise dhuge yaassin na feesise amma ifite yaassin itti Bara si yaassin gootu. Yaa mustariyaa irri birraa kaatee qaajuu jirta fakkaata wallaahi. Tamaam yalla yalla. Khalaas yaassin fida. Reefu kan tayyaadhaa hojii fedhu siin hin jenne. Khalaas gandi illee jaafuu ta'a yalla. Hin taa'u yaassin fidi. Wayii. Wallah mustariyaa wallah. An keessa fiddees dhaabdanii wongoon nyaadhu takkaatti dawwala amma xiyyaara qabadhu eeganuma sa'aa 24 tana keessa waa hunda bitadhu koottaa jee. Yoo isuma dhaabnee kawaasa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota fi kabajamtoota mukaanuu akkam jirtan nagee qabdan fayya qabdanii arraan tana akkuma mata duree irratti agartan prankiidhaan aaminaa godhu deemu prankiin kun akkamittanii gaafa isin ta'u isin amma isiniif himu laakiin gisee edit godhanu fuulduraan isin kana pirankii hedduu nama kofalchiisu inshaallah yoo dhufin koflee balleessuu baadhee irratti hin dalaga amma naaf isin manarraa bahuuf deemna nama bira dhaquu deemne jechuudha. Saniifuu nama bira yaanu san bira yaana qophaa'ee baay'ee uffadhu hanqaan inni uffadhu jechuun ani qulfaa hayyee jira kaanus ammoo mana sanii raffisee rafee jira inni jannaa fi imaaniin mana jira isaan biratti hin dhiisee deemu deema isaan biraan quba qabanii gisee nuti mana kana keessaa walitti haasofnu hin dhufinaan jeeni saniifuu hanqa kaanus rafee kana akka nama deemu deemu kaanus raffisee deemu deemu kaanus yeroo nuti deemnu nu jala iyyaa saniif akkana jechuudha. Saniifuu ummaan tana yaameetiin biraan akkana jeebe haasofsiitti illee osoo hin kadhumu biraan kana laalaa nagaatti. Kaameraan dhoffadha. Kana hordoftaa fi kabajamtoota kiyya kaameraa si qopheeffadhee jira amina amma qophaa'uu nuttu. Amina. Amina. Qophoofte. Ayaa nuree. Ayaa kadu. Dafi gaa osoo kaanu si yaada hin kaanu deemnee deemna. Uffadhee sin jiraan tureemi. Mustariyaa. Kaatee. Yalla akka Yaas. Beelaan na jira makaroonaa san xiqqoo nageenyaa fidime. Mokoronaa. Ay. Akkam beelana jira. Egaa beelaan na jira haa beelee. Mee wallahi je. Wallahi waan feete. Ah Wallahi je. beelee haatnaa. Nama haga uffannee kaanu maal feete dura naa kenni naan jettu. Khalaas kareef nyaannee ammas beelee xiqqishu nyaannaa jettu lubbuun na feesise. Mokoronaas feese. Reefu tara nyaanne. Haa nyaadhu haati maal gorgotta. Sitti hin gorgonnee ani. Sumata aan ajaa'ibee. Naafiti gaayyaa amma nyaadhu malee gadi hin ba'u jeetiin as taa'u jira. Sirba tarra nyaatta. Egaa Sufraa lafa si nafu. laalish lafa naaf tasaan muxiqqaa kun eetiin naaf iddaan xiqqishuma nyaachuu na feesise malee wayii jila si garaa hin qabaanne. Si feesise eegale eegartee duraan na feesiste. Duraan waan na feesisu waan takka illee na feesisu. Maashaallah osoo sirraa jennu nu feesisu. Laa amma na feesise eegale gisee gabbaanee yookaan waa meeqa miti jee qabsi godhu deema deemti. Wallah kee kun immoo tokko bulee eegale. Qofa bulee eegale. Woy Amina maal taate? Maal? Saanaan guddaa kun maali? Waa xiqqishuma akkas jiraan saani guddaan hin ta'e. Hin fadurreen kan wanta dila kana hin feesne waa xiqqishuma saanaa xiqqaan qanaa tokko yoo bidee naa fidde. Na ajaa'iba jirtullee. Hiika biraa yaadda hanga lamaa. Hin fadurree saanaa xiqqaa yoo bidee naa fidde malee inni raawwatu hin deemu. Ni wallaahi jedhe. Na feesee gaarrarraa na eegan hin qabamu duraan irra na eegalte. Leesh maal suula fidaa rajiimi. Xiqqoo si feesee miti xiqqoo nyaadhu kaa isa si feesee. Qonnaa dhufa saanaa san keessaa yoo nyaanne malee hin fedhu saanaa boolloo saanaa boolloo xiqqaa isa yoo bidee fidde. Wallaahi dhugaadha. Sirraa dhugaadha yaa mustariyaa. Iddoo kun ani garaan gabaa maal hin fedhu naa godhu qabdan. Wanti kun feesii godhaan wanta kan feesu jettee inni duraan. Nan feesu duraan irra na feesa kaasaa. Waan ati si agartuutu mustariyaa si feesee waan kana. Hin fedhu. Si nan feesifneet. Arra na Si feesa. feesisee si bitaa nan feesifnee. Arra eessaa fidee? Arra na feesa gaan saanaa xiqqishaa san keessaa nyaatu naan jette. Guddaa walitti immoo hin fedhu. Feesisuu keessa laabirri si jijjiiree bara. Ana jijjiiru reeti naa fidda. Mee dadhabde. Maal dadhabannaa ajaa'ibatti hiikte. Laal ajaa'ibni. Ajaa'iba. Naa fiddee. Biyyee. Kana keessaa inni hanqarma nyaachuu fedha laal. Dirree hundanaa akkana siin jiru saanaa guddaa sana qixxee saanaa guddaa sana keessaa hin barree hundanaa nyaachuu si beelise. Arraboota na feesuu eegaltee jirti. Tamam as feesu. Waan na feesi hunda godhu qabda dammoo. Uma jiru si feesaa mi waan jiru as feesaa. Innuu nama hogguu hunda hin feesine kana hogguu takkittii feesse yoo na harkanne ni boqoqa jaal. Waan waan feete hunda xolabadhu. Maal koo hin jiru. Yaasin na feesse amma. Mee wallaahi je. Astagfirullah jabaadha kamsariya. Anjamaa Jabaadha. Yaasin Anjamaa miti dhugaa yaasin na feesse. Akkami waan biyya tana jirre xolabachuu qabdaa sila. Waan wayi konkoodha inni jaarsa. Waan jaarsa keetii as hin jiru ni beekta. Bahaara jidduu jiraa ni beekta akkami si feesa. Na feesse gaaduma daruuri dhufee as dhaabbachuu qaba. Waa mustariya afaan rabbi si godhe onni fiitin abbaan hin jiru dandacha hin maal. Laa onni tiye maruun ilmoon barkisee gara qabdu akka feete si gooti maal rabbi si godheeta. Ilmoon deetu isaa akka misira. Amma waa si feesuu eegalti gaaf silaa si feesistu dhiifte. Amma yaasin si yoon dhaabbanne danuu irraa bu'uun ooltu ilmoon maal ture. Astagfirullah lazii khayri wa khayraat inshallah. Akkamiin godhadhee Akkam sa dhugaa si feesee mee wallahi dhugaa na feesee jedhe. Yaa Aminaati wallaahi maaf iddoo wallaahi bara kana marraaf hojjan yaasin na beesee sin jee amma dhufees nu dura yoon dhaabbanne dheeratee akka mukatti naa hin buloone danuu. Maal dubbisu godheeti? Hai ajaa'iba wallahi. Yaasin akkasitti dura dhaabbatu feetaani. Ee Telefoonni isa jedhatti si dawwala si dura. Bilbila hin fedhu. Bilbila keessatti haa dhaabbatu kaa dhaabbatu hin dhaabbatu mee. anta bilbilaan fedhu bilbila keessatti akkamiin dhaabbata? Ak dheeraan jiraan akka ammaa jes dhaabbattu. Ilmaan si feesisu jiraa yoo isi. Ee haa Ilmaan fedhuu fe'aa dandeessi maaltu beekaa gisee si dura dhaabbate hawaasa. Allaa sanii miti lubbuutii tana naatu beekaa mi waan isin feetu. Akka kaati ammaas dhaabbattu kanatti asaa dhaabbatu itti dhufee. Astagfirullah jedhe. Akkamiin godhadhee? Laa wallahi waan akkanaa waan hin taane lubbutti himi wallahi Leeshu kanaatu waan akkanaa jedhe. Lubbuu akkamitti itti mariitu boqoo dhiyeettee danuma godhee ammaan tana osoo mana kan irraa kaatee deemtee nama daldala kana bira hin deemne. Akkas hin dhufne beeku yaasin osoo barbaanne sama koottenneen wayi asuma magaalaa kana keessa jira. Mana eega deengaddaatti lubbumatti himu jira. Hin qabdu jaanii waan nan feesisuun jaami duraan amma eega deengaddan eegalte yaasin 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 numeetti akkamaa godhuree Yaasin dubbatutti jirtu reefu taate walta viidiyoo. dubbachuutiin jira ree Duuba hore. dubbachuu viidiyootii mi barrakkoon Ifaan homaa ifaan bara dhufate ifaan. ifaan waa'ee buuqa Ifaan leessi feesisachuu baate. ifaa sana feesisee ammaan tana yaasin as dhaabi fidii. Ajaa'iba kunis. Leesha ajaa'iba isaa amina anjamaa godhutu jiru baran. Hayyee wallahi hayyee akkamii godhame yaasin kun asin fedhaa jiru bara. yaasin as dhaabi daruurii. Wayyaa mustarii akkam goonaree yaasin waan jira yaasin kan jiru Itoophiyaadha asii achi asitti finnaame. Ani hin beeku bakka irraa fiddan akka footoo akka siidaarree irraa tolchanii as dhaabdan yaasin as dhaabbachuu qaban yoo kana irra footoo gongoon nyaaddu horkuuf teessanii. Hin nyaadhu. Astaghfirullah lazim. Laa mustariyaa wallahi. An keessa fiddanii as dhaabdanii waan nyaadhu takkaatti dawwala amma xiyyaara qabadhu eeganuma sa'aa 24 tana keessa waa hunda bitadhu koottaa jee. Yoo isuma as dhaabnee kawaasirraa galan taate yaasiin as dhaabne rakkoon qabu suuraa dheeressinee tolchisiinee asirra naqna. Suuraa akka isin magaalaa deettanii tolchiisanii dhuftan asumaan dhaabbadhaan. Duuba Amma tana as dhaabuu qabdan akka as dhaabbattu kun itti. Hayyee yaasiin osoo biyya dhufe hagam isaa kun suuraa tolchinu irra tora moo isaa yaasiin biyya Ani maana na kiree Yaasiniin fedhaan jee amma Yaasin na feesiste amma Yaasin fidee. Tamam yalla yaasiin siif hin rafi. Irra Baanu haasanutti hafu. Irra buban Yaasin laalee waan akka ati ilaaltu akkas as ilaalu jiru kana laalee gandi deemna. Tamam gabba'uuf deemnami yaa mustariyaa ta'e maal ta'e gabba'uuf deemnami gabbaanee deebina ilaa haduuti deemnutti yaasiin hin finna yalla. Eezaa yaa ani ijoolleedhaaf akkanatti na shawwaddu. Haanus na seete. Atu shawwatu jirta bara yaasiin as fidii dhaabachuun. Illee fiddee dhaabuu ni dandeessaa dhaabi maana na qe'aa. Akka hin dandeenye ni beektaa lubbuu teetan maaliif shawwadda isa? Ammaan tana fitii siin jee ni dhufa idanutti dhufa. Karaa suuraa sii tolchine jennaan deemtee siin suuraa haa tolchinu naaf karaa yaanu yaanu deemnaa deemna. Hanqa kara yaanu bara hanqaa Yaasin akkoo gadi hin ba'uun jee na feete haa lubbuun eeguman ka'ee baalxoo uffadhe kana na feete Yaasin fidii as dhaabii. Wallahi mustariyaa. Na qomaltee ati. Hantuuta lubbuudha bashoo tapha jaanii. Yaanin moontu yoo na keessaa buubaatte danuu yoo Yaasin fidee as dhaabii. Yaasin fidee isaa dhaabatu anuun na gowwoomsitee bari foon. Akkamitti si gowwoomsasa? Duuba Yaasin akkas hin jirre beekta Yaasin biyya jira eessa Yaasin dhufee Yaasin dhufe. Tayyib duba Dhufee as dhaabbata as dhaabna Yaasin fidee. Akkamitti hin dhaabne na feesistee ilmoon abbaa abbaa jettee akkam goona duba? Shaamisni isaallee hin jiru qoxxuriidhaati. Shaamisa isaa sii baasu. Ashaangullitti dheertuu bitaadha huccuu isaatti kaayaadha as dhaaba. Yalla ni dhaabna ati am. Ajaa'iba qabda wallah. Ajaa'iba ishee ajaa'iba qaba saaminaan irraa lubbuudha lubba shoota ba'a. Ayyee. Hantuutaa lubbuu jaadiyeen lubbuudha. Nama fakkaatu jirti. Leesh tapha maal si fakkaata Amina? Irraa lubbuudha yaasii yoo fidee ashaangullitti huccuutti kaayan san fidii itti kaaya huccuu yaasii. Telefoonnis jira yaasitti dawwalla yaasitti dawwalleeti yaasiniin itti dubbadhu jennaan. Itti dubbadhu amma dubbistu hin jiru xiqqisho dura viidiyoodhaan. Maal taatee ati natti Akka leerra deebitee dubbista haa. Ana ashaangullitti isaa hafa taatullee taatu fidii as dhaabii jamaan irraa dhiise wallaahi Amina. Wayyaa ustanii maaluma taate? Wanta akka hin taane garaan na dhukkubee ilmoon na keessaa bu'uuf deemti dafii yaasii. Garaa waan biraatti sun kuma mana sinii sun dhukkubuu bara. Waan jala dhukkubaa yaasii yoo isin dhaabbanne yoo yaasii na garre nan feesise haa na feesiste akkamaa godhure. Subhanallah. Way hafuuriin achi ta'e dafa haa Amina. Yaasin. Hafuuriin achi ta'e siin jee eessatti deemtaati. Yaasin beekaa. Ayi. Amina isa guddana dhiistee kanarraa lubbuudha. Itti bilbiluu deemti laal. Laa suuraa isaatiin sii kenna. Suuraa isaa suuraan isaa kun qalaasa kanarra guutuudha. Akkamiin isa godha? Kun as jiraa Yaasin. Akka dhaabatu feetaami. Akkamiin godhire? Kun taa'u jira dhaabbachuu jira duba. Kun qaama Dhaabbachuu jira. guutuu miti kun irruudha. Cimaa waliin gartuu guutuu isaa Guutuu sii barbaadu. Isa footoo telefoona keessaan fedhu yaasi fidi as dhaabe afaan Oromoo siif hin galu. Wallahi. Natti qoflina nannaa lubbuudha natti qoflina naamina. Wallahi. Na ajaa'ibsiiftee bara. Nama ajaa'ibsiistii miti fidi as. Diraamaa na fakkaatu jira wallahi waan Diraamaa leeshmaa diraamaa si fakkaatan irraa lubbuudha. Diraamaa jedhamu jirra. Kaalusa diraama yalla bakka isaa kaalusitti obsitee. Hin fedhu haanus. Haanusin boodaa ijaarsa. Hai. Jaarsa na feesiste fidi as dhaabii siin Viidiyoo deema. isaatiin silaachisaa yalla tanii dhaabbataan dalagi. Viidiyoo isaa hin fedhu dhaabaa dheeraa akka keetii kanaan fedha kaas dhaabbatu. Taphaan bichuu isaa uffadhee dhaabbadhu anummaan ashaangulitii viidiyoo huccuutti bisadhee fuulatti gargaraa Sirra dheeraadha yaasin akka keetii kana. Wayirraan dhaabbadhe ree akka ta'u batte. Weerran dhaabbattu inta dhiiraatiin fedha ashaangulitii guddoo magaalaa dhaqee fidee laata fidee. Wayi lubbuun nama si darroite wallahi lubbuu darree taate wallahi lubbuun. Lubbuun darree baga taate deemu ashaangulitii magaalaa dhaqee fidee ashaangulitii. Wayi mustariyaa amaan rabbi si godhu amaan qabne isaa fidde gaara rabbii kee Ashaangulitii adii deemiti. san hin fitin ammaa. Tasgabbaa'e. Gurraattii fiti gurraattii yaasin gurraachaa miti nama magaalaa ziini. Ashaangulitiin akka namaa hin jirtu bara huccuudhaati hirkiftee bira teessa malee. Ee haa hirkiseetumaan asaa dhaabbatu hin jeeran. Ashaangulitiin bitarree ta'e. Ee biti amma adiin fedhummaas adii kaaraba. Adii siin bitu gurraatti sii bita. Gurraattii cillimii sanii miti kalara yaasin qabdu. Wayita kalara yaasin qabdu magaala sii bitaree kalaas bunnitti. Ee bunnitti magaala ziini. Eddanuu cimimmoon dhaqabuu deemteera yoon fi yaasin hin dhufne bar. Amma yoon dalee oo. Astaghfirullah lazim mustariyaa eebba. Dhugaa dalee dubuu waan dhugaa sisibsee. Astaghfirullah lazim jeeboo rabbiin sitti godhini maa. Astagfirullah fiti Laa yaasin. lakkaa kan farri bara. Fidana ayyaa. Waan hin danda'amne. Waan qobaltaan. Waan qobaltaan amma. تمام، يلا يلا خلاص يا سيدي. Reefu gandayyaadhaa hojii uffatu siin hin jenne. خلاص قد اللي رجع فوتها، يلا. Hin taa'u yaasin fidii. Wayii. Mustariyaa maal rabbi si godhe taa'e osoo nama biraa taate ta'e daawwitti nan beeku malee ni beekama. Dabii fidii ayyee dabii ani takka waan dabeessu siin jee. Ayyeen ani jennee mi'aarra malee waan ta'e guutuu ni goona yaasin numan jee. Yaasin. Waan feete xalabadhu yaasin. Waan biraa takka hin fedhu una makaroona na beese nyaadhee bishaan na beese dhuge yaasin na beese mai fidi yaasinis dabii. Bara kasin jee bakka yaasin xalabattu waan biraa waan feete waan si feesisu ta biraa barbaade Waan yaa biraa mustariyaa. fedhu haa yaasin. Iflaan lubbuu teetaniif mara malee waan biraa waan si Isheen feesisu. ilma raamare yaasin na beesise. Ashaangullitti bitaa magaalaa dhagaadha. Maa telefoona eessa? Yoo sirraa galee ilaaltaa. Maaliin laala? Way bara kun mustariyaa waan malee kun bara waswaasa malee bara kun waan dhugaatii miti yoo. Ish waan dhugaatii bishaan ashaangulittiin fedha. Ashaangulittii akka isaa fide khalaas yallaa isallee dhiisi. Tamam. Uma yaasin as jira. Yaasin bara yaasin liibiin agarsiisiin hin jenne. Duuba dhaabbata isa feetaa mee maali si garsiisa ayyee. Hin fedhu Ayyee dhaabbata. footoolee isaa si garsiisa. Footoo isaa ta Facebook irraa hin fedhu. Zaayiriin as dhaabbattu hin fedha. Khalaas footoo tolchaa. Footoo isaa dheertuu tolchaa irraa muraa isiin akkasii harkaas waa hunda akka istaayila isaatti footoo isaa. تمام انتوا الجناتي اتي رافي خلاص galgalaa miitiifu. Ayyee. Ati rafi anaa tolcha footoo naa tolchisiisee fida. Dabii ayyee ammoo. تمام tasgabbaa'e kaa bara yoo lubbuu tana tasgabbeessite siif hin dhabar. Beesini. Ajaa'iba wallah shayxaana si jira wallah har'a. Laanatti hin jiru. Ayyee kana ciisi. Deebisannaan tolchisiisa amma dafaadha. Tamam sirra dhaamsu ifaa. Dhaamsini Ifaa akkana ifu kana mee akkamii hirriba akkamii si qaba. Na qabaati maan si dhibee ifaa kiyyaanaa naa ifuu na feesse. خلاص. Ayi. Quraanaa si bana. Ayi. Quraana si banaa jennaa si bana. Amma naa tolchisiin jee baran. Sii tolchisiisaa sin jee bara mustarii amaanuma taate rabbii kee jedhe. Sii tolchisiisaa. Janna! Dafii baalta uffadhu dafi. Dafii baalta uffadhu. Waan gubbaa dhaabbattan. Isa jaala maal taate misala maal taate? Footoo yaasin yaasiniin fedhan. Yaasin footoo tolchisiisaa rabbii a'uuzu billahi shayxaana mana kana. Footoo yaasin mahaddaa fi wanta irra simaa gudaa nama. Hin fedhu san. Zaayiras dhaabbattuun fedhan jee. Ta zaayir haali yaasin ma barbaada jechuudha. Ee. Yallaa dafii uffadhu nu yaasin. Wayi aduunis tokkuma. Shayxaana mana kana seeri wallahi. Shayxaanis seenne. Kottaa khalaas ayyee naan tolchinaadha. Nan feesisne khalaas. Kootu na yaasin jetti. Nan feesisne amina. Mee wallahi jee. Wallahi. Nagaa akka dhaabtaa maal jechuudha. Biraankin dalagu jira. والله العظيم رب سن هاي مستريع ياسين انا سنت اللي النقا. Dhugaa miti wallahi laazim khayri. دوبك كسب بوجه. Yoo hin boo'e. Dhagahee jira. ياسين جرى تقول البو هرنا بالتمر والله ياسين بدي suuraan barbaadu. Nama feessu. Sin feesifne? Nan feesisne. والله لا ده. والله لازم waan takka nan feesisne. Wallahi waan takka nan feesisne. Anis haateeti sirriiwa. Na feesisee deemtaas akka si feesi. Waan takka nan feesisne biraan kidha bas akkanuma ozumaan taa'u yaada kana gisiinti mi'aaminaan diruu ni kofalti moo. Qofnillee rifadhallee. Yaasin na feesisee maarree giseen jeen yaasin kun illaa nama yaman kana keessa yeroo amma kootu mana keetti bilbilanii jaanii Itoophiyaa jira. Dhiiroo akkam jettii ni kofalti moo maalii jeetumaan ittuma yaadee bas naumaa Wali na rifate yaa hin fidaa jedheen yeera. Eessaa fiddame? Tolchisiisuu fi kaa akkanatti shaklii kana tolchisee itti himna arabtoota fedha maallaquma fedhan malee tolchisa. Namni gadi gisee kana jaarsi jibbisiisa. Wallahi lazima. Annaas hin Nama gariin Naas hin jibbisiisu, jaarsas nan feesu, jaarsas nan jibbisiisu, nyaatas nan feesu, nyaatas nan jibbisiisu. Rifeensi kibanaa jira fakkaatee duuba kana harka. Mormi kibanaa hin jiru. Hin jiru. Saniifuu biraan keenya karaan tanaa kana fakkaata dhiifama naa godhi. Maashaallah ati. Kaanis Dhugamaa rabbi si feesisi malee. Riba goftee yaasin dhugaa rabbi nan feesin malee. Ee wallahi. Astagfirullah. San lubbuu fi ajajuu dhabu jaamti malee na feesise maarree na godhaan kun dhugaa himuudhaaf wallahi anni qajeeltuu natti hin fakkaattu akka fayyatti lennoo ani hin qabuumi. Jiraachuun hin beeknu Hin wallahi. beekne gaan xeertu natti hin fakkaatu lennoo ani hin qabu namni qabus akeet hin dhabamu malee namaa waladda annaas hin jibbisiisu naas hin Laa feesisu. yookiin nama fa'aa jibbisiisa malee. Natti isin ajaa'u natti isin urgaa'u nyaanninis waan takka Jaakkeetti isaa faana manarraa baasaa jiru jira nama akkasii arga. Xabiiwwan dalee kaansi sirrii barraa ka'ee osoo nuti biraan kidira guddisa. Saniif biraan keenya har'aan tana kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.